viidiyoo kana argeen baay'een gadde jechuudha waa'ee abdii. Inni duraa kun maal jedha? Abdiin balaasa irra gaheenii yaalamaa turuun lubbuunsaa darbuun irra dhagahamee jedhee riphee irratti barreesse jechuudha. Inni tokko immoo maal jedha? Nafuusisaa hidheetu wanti wayii banatee sirbachuudha mucattiin jedha. Haadha manaasaa durii nagaa. Haadha manaa abdii ishee zayitii irratti naqxe kana nafuusisaayyuu jedhee as bahee jechuudha. Warra kana lamaanii. Namni garuu baay'ee tokko dhugaa waaqa namarratti murtii kennuudhaaf murtii du'aa sana murtii du'a. Eenyudha ati murtii du'aa kan namarratti kennitu? Namni kamiyyuu balleessaa isaaf yookaan cubbuu isaa yakka isaatiif kan gaafatu waaqa qofadha. Bakka waaqatu gaafata, rabbitu isa gaafata. Waan amanatu sanatu isa gaafata. Garuu namni kamillee namarratti murteessuudhaaf aangoollee hin qabu. Yoo namarratti faradde sitti faradamayyuu jedhan daa'u. Namatti akkasitti hin faradamneef namatti hin faradiin jedha. Waama kamillee jechuudha. Namni kun garuu akkuma waan ofiisaa bakka of jiraachisuu danda'u, akka waan du'uu hin dandeenye, dhukkubsachuu hin dandeenye, kufuu hin dandeenye qixxeem godhee namarratti du'allee hin labsaa. Waan barbaade namarratti dhugaa waaqa. Anamma jaallattanis jibbitanis dheengadda mucaan abdii viidiyoonni hojjete wayii dubbate ayii jedhee ayii abbaan koo haati koos narraa dhukkubsatanii du'aa hinaa godhaa akkanaa fayyammoo maal jedhe. Dhugaa rabbii imimmaantu narra yaa'e maaliif mucaan koo ijoolleen humnaan beektu qaba. Ijoolleen abbaanis haatis bakka isaaniif sirriidhuma dhalaa yoo alaa balleessanis yoo waa barbaadan illee godhan illee ijoolleedhaaf garuu abbaan isaanii sirriidha. Haati isaanii sirriidha, balleessaa illee hin balleessanii. Humaa bakka parfeektiidha ijoolleedhaaf. Kanaaf mucaan sun baay'ee na azzansiisee imimmaan narra yaa'e dhugaa waaqa. Na azzansiise jechuudha. Abdiin yoo fayyee mucaasaa baay'ee fayyada. Tokkoffaa irratti jechuudha. Tokkoffaa irratti mucaasaa kana fayyada. Lammaffaa irratti maatii isaallee fayyada. Bakka ofiisaatiif haa jiraatu, ofiisaatiif haa fayyu. Maal nama gashe? Dhugaa rabbii maal nama gashe? Yoo abdiin du'ee maal arganna? Humaan argan. Humaa tokkitti 0.5 wanti dhufee tokkoon keenya irratti dabalamu tokkollee hin jiru. Bakka abdii waa barbaade haa godhu, abdii waan barbaade illee haa balleessu, abdii waan barbaade himmasa maal nama gashe? Isatu itti gaafatama. Garuu namarratti du'a labsuu jechuun baay'ee nama dabbara. Tokko inni lammataa immoo mucattii nafuusisaa kan jedhu sunillee akkuma waan abdii ajjeesuttidha. Anoo mucattii waan hin deeggaru hin qabu intaloo sanas jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf duras hin deeggarre ammas hin deeggaru ani. Isheen fayyaa harka ishii nagaa, qaama ishii nagaa, mana sana dhiistee deemuu kan dandeessu yakka kana raawwatte. Isheen illee waan argatte hin qabdu. Dabalataan ganaa qilinxootti tortorti. Qilinxootti tortorti jechuudha. Waan kana gooteef. Isheen seerri osoo jiru ofii koon adabadhaa itti baate. Seerri osoo jiru yoo miidhamte ta'e yoo waan barbaade ta'e waan seera bira ga'u yoo ta'e seeraan gaafachuu dandeessi bara irraa baate warra ishii bira dhaqxee miidhama qabaannaan badii wayii jira taanaan waan seera bira dhaqu yoo ta'e seeraa yooma adda baate teessite immoo adda baate teessi. Garuu isheen biyya seerri jiru keessatti ofishii adabbii mataa ishii fudhatte kanaaf hin adabamti waan gooteef. Akka ajaa'ibaa qilinxoo ishii teessi. Achi teessee bara lakkaawwatti. Kanaafuu dubartii akka kana faarsuun illee nafuusisaa jechuun illee namuma abdii jibbuudha. Akka abdiin badu barbaadutu akka kana haasa'a jechuudha. Tokkommoo maalan dhageesseetanii lammii Sooriyaa kan taate tokko. Lammii Sooriyaa kan taate akkuma mucaan kun haasa'u jechuudha viidiyoo irratti akkuma inni haasa'u. Lammii Sooriyaa kan taate dubartiin kuni dubartii lammaffaa irratti fuudhe.
haadha manaa lammaffaa ishee irratti fuudhee jennaan gaafa tokko sagantaa qopheessitee namas waamtee isas waamtee namicha ishii kana lubbuusaa baastee ajaa'iba gara dubartoonni dhugaa waaqaa yoo dhirsi dhiise hin dhiisan jechuun hamma du'aatti maaliif hordofu? Hamma du'aatti hamma miidhuutti andee basma'aan boolte dhugaa waaqa maal dirqama hin qabamu ani maaliif inni isatti bu'a maaf inni isa miidha akkatti maal nagashe keessattuu immoo ijoollee fa'aa asirraa qabataana maal ta'u girrigirrii hamma kana nama geesse maal ta'u hamma kana wanti hamma kana si hojjechiise egaa deemee haa jiraatu deemiillee haa fuudhu deemiillee waan barbaade haa godhu maa mukarra bahee hin jiraanne maa biyyallee hin gadhiisne maaltu nagashe guyyaa wayyoo qajeele ijoollee isaatiif abbaadhumadha guyyaa wayyoo nagaa ta'ee yaadni isaa deebi'e ijoollee isaatiif abbaadhumadha namni koo akka gaafa quufeetti nafu bara akka gaafa sitti roorriseetti si nafu guyyaa wayii gadi deebi'umsaa jira warayyoo sitti roorrise illee yoo ijoollee faana si gatee deemillee guyyaa wayii guyyaatti inni gadi deebi'ee guyyattii sitti roorrise sanaaf dhiifama si gaafatu jira bara እና dubartittiin abbaa manaa ishee kana ajjeestee akka mucichi haasa'utti kukkuttee maal gootee azuumaa qabdi yookaas waamicha qopheessiteetti waan ta'eef ruuziitti dabaltee nama sana hundumaa affeerte jedhe haasa'a mucaan kun jechuudha. Innaa dubartoonni garuu ani hin beeku jechuun yeroo baay'ee tokko garaa kutatanii yaa dhiirris akkanumadha garuu miidhaa irratti dhiirris qabu godhee dha'ee ajjeesa waan barbaade godhe kan kukkutes dhageenyeerra iddoo 12tti kan baases dhageenyeerra morma kanarraa kutes dhageenyeerra madooshaadhaan mataa dha'ee baqaskee kan ajjeeses dhageenyeerra yaa hundumtuu gaafa intineedhu seexanatu isaan gargaara waan ta'eef kanatti sanattis maan jennu garuu namni yoo wal dhabee yoo waan barbaade amma miidhama hammamii ta'ellee kun deebiin ta'u jechuudha. Lubbuu baasuun illee deebiin hin ta'u miidhaa kana gurguddaa irraan ga'uun illee deebiin hin ta'u jechuudha. Waan tokko deebiin ta'u. Abdii rabbi isaa fayyisu dhugaa waaqayyo araara godhee fi isaa fayyisu. Bakka namni wanta tokkorraa hin barata. Nama kamuu baratee as deebi'u malee lubbuun isaa akka darbu hin ta'u. Waan dhugaa dubbachuudhaaf isa fayyise. Bakka waan baratu baratee keessa darbee haa jiraatu. Mucaasaa haa guddifatu. Ijoolleen akkuma kan keenyaati waan ta'eef haadha yoo dhaban abbaa yoo dhaban ijoolleen akkuma kan keenyaati ijoolleen jechuudha. Abdii waaqayyo isa haa fayyisu lafa inni jirutti jechuudha.